Biiftuu dhageeffadhu biiftuu. Biiftuun saayibtiteeti ni qabdamoo hidhattiin darba. Dheengaddaa saddeetiin kuteen. Biiftuu moo? Biiftuu niin hidhamoo saayibtiteeti atuu hidha barbaadde isii Ani wajjin. moo? Ee ana qaan siima. Ana qaan siima. Tateenyaa shan shan nuuf akka duudee miti. Ee isin ta shananii haraami. Ta shananii haraami. Isaanuu odoo niqaa keenya hin hiikne, odoo niqaa intala takka irraa hin hiikne, tanarraas dhaltaniituma asi dhiiftanii, tanaas garaa goosiftanii asi dhiiftanii, wardaa teenya dhibbarraa dhibbatti anaas si balleessee dhiifama dhufeetiin si araarfadha. Manguddoo tiyya abbaa kiyya birraa orootiis qabadheetiin yaada malee yaada babbareedaan sii dhiyaadha. Dhiifamaa gaa namni dhiifama namaan goone hin jiru. Dhiifama obboleettii tiyya qabeenya guddaan itti dhabe sanuu ana eegas boodaan dubbii tana hundaa keessa gad arge. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV subscribe, share, like godhuu hin dagatinaa. Eeyyee egaa maal kana qofa maarree chaayinaalli Birraa Oro TV kan qeeyroodhaa fi qarree saba gamtaan kee diina ciree haree itti hirmaadhaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi deeggartoota chaayinaala Birraa Oro TV. Yooyyaa ilmaan Oromoodhaa kan biyya keessaa fi biyya ambaa jirtan marti keessanuu duraan duursinee salaamtaanni keenya kan onnee irraa burqe barari'ee bakkuma jirtanitti jee isin bira haa ga'u isiniin jenna. Arraan tana furmaatee mana bal'ootti bira dhufeetiin gaafii deebii waan dhalaa yookaan harmallaan biyya tana keessatti nama afaan Tanaan isiin tun maal ni beektanii akka waan dura taa'aa dhalaan na fakkaatti maaliif wanni kun hundi waan isiirraa faca'e tanumaafuu Anumarraa furmaate kun ka'e? furmaate hordoftoota kiyya dubbii dhiisiti salaamtaa naa gaafadhu. Ayyee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa keenyaan jamala keetiin jiru. Keenya waliin qabnaa bara waliin qabnaa. Daawwattootaa fi hordoftoota keenyaa gaa birraan kiyya jiinaan ja'an hin jiru immoo laakiin Waliin qabna hordoftoonni Oromoon hundi waliin qabdi. Kanaafuu gaa birraan irra laal tanii nama dura godhe saniitti jira. Akkana kana na godhu jira. Umaatii miti narraa kaffalatus isaa narraa kaffalachuu baatus anaan ja'a. Kafalli waa tanaan meedhaaf. Inshallah mee waan inni naa dhufeen ilaala. Maatii isaa itti qophaa'eetiin jiranis. Kafalliin tanaan waan isin dhagoota tana daraniitiin irraa ba'a malee arra maaliif isiin tun mucaa xiqqaa tokko akka jalatte ni beektan mucaa Nasrii xiqqaa ilmoo amma 10 jechuu jaalattee Obboleessa kiyya yaadee hunda qabamte. Boon ilmoo amma 10ti ilmoo amma 10 akkamittuu mataan si gafuudhee jaalattaa miti guddaan akka keettee soorati ati amma umriin tee 30 taate yoo taate 40 ani umriin tiyya maal? Duuba 40 fi akkamitti ilmoo amma 10 jaalattaa? Maaliif hogguu laal sareen biyya teenyatti naga waraabessi biyya teenyatti naga ta'e saree xiqqishoo hawwuu dhal dhadhaan godhee macii godhee liqimsaa dardara fa'a. Ahaa tanaaf jechuudha ilmoo amma 10 jaalattaniiti waan inni taatan. Maaliif aannan Inumaa ati mee ati inumaa wayyaa ta'e ilmoo amma 10 jaalatte nama jaarsa namaa jaarsu fa'aa jiraatiti. Tana hunda ati jaarsa namaa jaalattee si dhageetiin jira amma maal yoo kuduraalee jaalatan jaalattee jirta. jaarsi ka jaarsa kaala jaarsa nama mee ani waa siin An maal dhuga laala ammaan laala ammaan naan afaan hin dubbatin Hayyee. haa dubbadhu ammati. Baay'ee dubbadhu. Jaarsa namaa jaalachuu mee dhageeffadhu een siima. Biyya man kana keessatti dhalaan nu gubde dhuguma rabbi yoo kataatan sirraan eegali Takka. biiftuurraan eegali Lama. jaartii baar ilillii tan Hayyee. ililliirraan eegali Sadii. jaarsuma namaa malee isini warri karaa bane takkaffaa siifi ilillii. Naaf ililliidha. Siifi ililliidha warri jaarsa namaa jaalachuudhaan karaa bane ililliin ittiin ajjaate heerumtee jirti. Atis akkuma jaarsa mucaa xiqqaa tokko ati sanarraa buutee jaarsa namaatis akka jaalattee jirtu qubaan qaba hundaa beekadhu. Dhageeffadhu mee maaltu fiqaada isinii godhe jaarsa namaa jaalattan isin. Ati immoo nini siin jee fiqaada duratti odoon kutin ati jaartii meeqa qabda? An jaartii takkaan qabu. Lama na goradhu gaa. Ayyay maaliif si godhaa malee maal dubbiis gaafi. Dhageeffadhu maal mee Irraa ammoo wanni sadii qaban laa sadii sadii qaban. godhataami shariyaan afur fakkatte. Ayi. Karaa duraa takka jette amma lama amma sadii qaban jette. An kaan gana achi daakuu hin danda'u. Laa afraffaa anaa if danda'e anuma goradhu. Dura dura naa ka'is. Obboleessa kiyya hanjamaa kanaa dhiisii. Isaan maratummaa akka irraa dhiise ammoo is gaa jiraatiti. Ayyee nagaa Ani fuudhinsaafis hawwiin qabu alhamdulillah Anaan jaartiin si qaba. fuudha. Laa ati ka jaartu qubaa niin beekaanii miti. Dhiisee qaba. An bara maa siin gaafa jira bara Ayyee. jaarsa namaa maal jettanii niin isin hin jira. Jaarsa namaa. Amma laal ati taakka Taakka. siifin lakkaa. Taakka. Ililli itti Lama. najjaate. Lama. Lamaanis ittiin najja'uu deemu. Biiftuu. Birraa oroo ittiin najja'a. Biiftuu sadii. Sadii. Ni jirti dila. Haa si amma hizaabuu hin danda'u. Hin danda'u, isa Takkanaati. faana kaayyenne. Mee maal irratti ka jaarsa hin qabne, ka jaartii hin qabne jechuu kiyya. Shabaabni nu dila maaltuututu akka gaafitti si gaafa jira. Maaltuutu jaarsa namaatti isinit bareechee takkaa isin jaalachiise. Tana bichaa naa deebisi. Dhaggeeffadhu. Ta hunda keessanii kana walitti qabee. Jaarsi namaa dhiira alaa san dhiirti alaa tun nuti nutti hin mi'oytu. Shunkurtaa takka odoo hin shillee yoo afaan kaayyatte ni shurufkooyti moo hin shurufkooytu? Osoo hin shiille moo? Odoo distitti hin hooyne yoo afaan kaayyatte sirraa Ni shurufkooyti. Ni shurufkooyti. Nuti gaa namni Shiilee barbaadan. Nuti kashiilame feena. Dubbiin tee tun ajaa'ibaati. Ka shiilame san waan itti dhugaa shunkurtaan tun gizee shiilamte tan ni urgooyti. Taan ammoo yoo akkanuma nyaatte ni shirokkoy sirraa. Namni bira kutuu danda'u hin jiru. Eeywa. Tanaafi jaarsa Ka namaa shiilame malee barbaada. ijaan hin garre jechuudha. Abbaan abbaa ka alaa san ganaa haareetti dhageessiifin hima. Gaaffii deebii bareedduu sii qaba. Ka amma ala jiru kun amma ga'aan amma dura bultiin seenne amma yoon alaa kan hin seenu taate ka alaa san ganaan taaka jee bishaan fuulan na facaasaa wacna godhaa jechaa ganaan taaka ja'a. Amma kana yoo seene hoo akkana na godha laa. Ka jaartii qabu. Akkana. Ka amma ka duraan waan tan qabne bultumaan beeku nu taphatee akka fedhu godha. Nu taphatee ala nu dhiisee nu biraa deema. Kun mi'aa jaartii beekaa. Kun mi'aa jaartii beekaa. Maanaa jaartii beekaa. Yoo sanirratti wallaale jaartii isaa ta duraa sanirratti yoo agartee mi'aa jaarsaa jaartummaa wallaale nurra ni bareennee yaala. Ta duraatuu taatee fi hojii inni sun jal deemu maalumaa akkana keessan bara amma bar rakkinni wayin isiin mee rakkinni wayin isiin bar isinii kanaatutu akka nam dhiirti isinitti waan ni taatu totolfattanii diddibattaniititi akkasitti teessan. Dhufeeti isin jala kutaa jechuu gawwaanis dargaan. Maaliif kutaa atumma ganu maaliif jala kana gazeen kana waf fuula kaniif godhe atu gana harkana jala kaayettee tan mana. Lakki ani waan akkasii firraa isin eegu inshallah firraan eegu ani amma maraatummaa ta'e irraa dhiise. Maraatummaan qabu jaasaaf. Dhageeffadhu takkanaati haya amma isinirratti amma sirratti jaarsa kee yoo dhalaan biraa sirra laallatte. Ni feetaati akka keetitti. Ni fadhee. Akkamiin feeta? An amma tun faradaan jaagaa. Laa akkiniin Wallahi kan feene. Du'a irraa beeta amma takka ta'e faan jaarsa inumaa bishaan oowwatti neetii yoo dhalaan biraan deemu. Wanni itti neeyneef dhageegaa siif hin hima. Waan inni itti neeyneef maalummaa kiyya na arkeeti. Jaalalaan isaa qabu fixadheeti. Tanaa qabu fixateeti. Na gubbaan tarkaanfatee kophee ala jirtu yoo deeminsaa kaate malee ni kaayyata Hin kaayyattu hin kaayyattu. Takkittii tana beekaa kaa. Yoo narraa dhumte bahee kaayyata kophee sana. Akkanan jettu yoo dhugaan sirra Ninja ninja maaliif ninja wallaahi birraa ninja. Amma ati maaliif ninja maaliif ninja afaaniin jettan dhiisa kaa. Laa maaliif afaan ninja hojiinis ninja. Waan hojiin jettu takka odoon aaree maraadhee hin fiine hojii tanaan gattaa'ee dubbiin tun na fakkaatti moo nan fakkaattu? Dubbiin tun eenyu fakkaatti jeetiin himuu qaba. Arra yoo ati kophee takka mana kiyyatti kaayatteeti amma odoo dinqarra taa'u jirtu niin deemettee kophee tee kaayattee baata. Yoo jaalaltee tiyya dhumte mana goggogaa keessa na dhiiftee deemta. Maal jettee garagaltee na laalta? Yoo jaalaltee tiyya jiraattee hoo kophee ala baafatte harka qabatte. Akka amma itti kana ansiin beekaan agmoo wallahi jetta malee hin jettu yaa'ii Ninja gootaan ninja ninja maaliif hin jenne yaa'ii maaltu inni irraa siin tarkaanfatu. Anis borumaan asin tarkaanfadhee hogguun akkasitti Kabiraa fiddaatiis. jaarsi immoo onni irra si jibbu siimu dhalaa Oromoo waan hin galiniif ni jira. Rabbi afur faqadee ni miidhagatan. Afur faqadee afran faqadeef san akka nama tokko. Yoo sirra fuudhe jala deemta. Maaliif hin jala deemu? Maaliif hin jala deemu? Dandehee dhiira Oromootii dandeesseen Haraami shanii laal. afuritti nama dandeessite. Dhageeffadhu. Hin jiru. Haraami. Rabbi inumaa haraam godhe. Karta kana akkamiin naan jii? Iji. Waan Yoo wanni siin dandeetii hin dhageeffadhu gunneef. wal qixatti hin dandeenye. Amma lamisaalaaf wauma feeteenuu masruufaas wal qixa tanaa kanatu. Amma lamisaalaaf jaartii jaarsi kee si dura qaba haa ta'u ta biraa sirratti haa fudhatu ilmaan qabdaaf. Ilmaan qabda jee ziyaadaa irra godhuu hin qabu. Wal qixa yoo kan nu baateef dilii seenee. Haraam. Ilmi namaa imaana hin qabu na dhageeffadhu anagaan siimaa. Ilmaan hin qabu. Laal ilmi namaa abbuun feetee tanumarra jabeessitu jabeessa. Dilii seenee. Rasuula keenya malee alayhi salaami namni imaan akkanaa dandeettii akkanaa wal qixa danda'u hin jiru. Ilmi namaa halaxa seenu jira fuulduratti. Isinoo halaxa nama gadhuu fi halaxa nama naquu fi dhiira jala yaatan moo maali? Nama jala hafa. Obboleessa kiyya shari'aan dhiiraa afur fakkadee tateenyaa shan shan nuuf akka duudee miti. Isin ta shananii haraami. Ta shananii haraami. Isaanuu odoo niqaa keenya hin hiikne odoo niqaa intala takka irraa hin hiikne tanarraas dhaltaniituma asi dhiiftanii tanaas garaa goosiftanii asi dhiiftanii. Sanna ala ta akkasii sanna ala. Akkasitti dhalaa deemu na ala ittiin beekaa. Hogguu inni asiin fuudhee asiin bahe atis asiin baateetuma kana makkaa isaa heerumta. Asiin baateetuma akka afaan akka inni heerumee gisee heerumta haala wasaalan haala wasaalan dhala Oromoo. Ay duba isaa dha yoo dhirti sirra fuute isin deemtanii heerumtanii. Ni heerumna kaayee mirga keenyaami. Yoo sii hiike malee heerumuu hin dandeessaa. Maali hiikaa sheekni guutee jiraan dhageenye biyya tan. Dhuguma maraattoodha. Dhageeffadhu siif hin Dhageeffadhu wayis gaadha wayis gaadha xiyyaa wayis gaadha. Ammoo ani siin jedhe gadhu takka ta dhugaatanii sitti himma. Tatabaata. Biiftuu dhageeffadhu biiftuu. Biiftuun saayibtiteeti ni qabdamoo hidhattiin darba. Dheengaddaa saddeetiin kuteen. Biiftuu moo? Biiftuun ni hidhamoo saayibtiteeti atuu hidha barbaadde si wajjin. Ani moo? Ee anaqaan Ani siima. nama- Anaqaan siima amma. Niin hidhamoo Eh. ni qabda Ana saayipikeetii. askara silaa na fiddanii taraa takka achi goradheetumaa dhungoo irraa hafuufa. Maraattu Miti taate. hunda. Silaa askaruma sanuu na fiddanii maal ta'e? Hidha ganaa hidha jettanii namatti hin dubbattan. Eh. Gurbaas qabeetumaa dhungoo tan akka ajaa'ibaatti irraa harkisa. Laa nuti Gurbaan askaraas akkas beeku miti. Askara akkana deemu nama dhalatti hin dhiyaanne. Nama Akkas dhalatti hin dhiyaanne. Anaatu. Qaamni siyaasni isinii fida dhaluma as keessaa ta'u waan hin muran. Hordoftoota na dhageeffadhaa. Dhala as keessa waa daleetu qaamni siyaasii itti fiduudha qaamni siyaasii bikka isin laal irraa akkana akkana hin jenne. Eessa? An bikkaan dalaguus nan beekta yaa dhageeffadhu. Laal biiftuu ni qabdamoo saayiptitteeti. Wajji ooltan ni beeka. Qabi Abrahaim jalaa. Tanaan tan isin Intalti tun mee intalti tun ana ammallee fiidiyoolee hojjora fiidiyoolee bal'oofillee waraabeetiin jira. Ayyee. Na dhaggeeffadhu ani biiftuu dhiiseetiin jira. Ani biiftuu harka keessaa fudhadheetiin jira. Maalittiin keessaa fudhadhe abbaan kiyya bal'oon kabajamaan dhiisii. Har'a Abrahaim akkana bakka rakkoo ta'ee bakka bal'oo ta'ee si cinaa dhaabbatee har'a bakka kanarraa si baasee maallaqa kee dila san kan israafame jaarsuma biiftuu kanaatii kunoo kas duraa nyaate. Abrahaim kan dhufe kana waraqaat qabu kana. Kanaafuu kan maallaqa kee fuudhe ni dhaqqabne gaa'ii silaa isuma tanattuu geessu dee maallaqa kee dila qabeenyaa kana irraa dhaabbadhu keessaa utaalii ati naan jee ani egaa qaalii abbaa kiyyaa biraas hin kutu wanni feete san geelummaa isiin narraa hafa malee dhaabbadheetiin jira. Wanni inni irraa hafe maqaa kiyyaa sarraabsee abbaa kiyyaatti sarrabsee manguddummaa inni har'a guyyaa tokkoof akkasin na cinaa dhaabbate sanis balleessuun na hin taatu ani irra deddeebi'ee ammallee wanni kee kanarra chaanaala kee kanarratti illee wardaa har'aas boruus dhiifamaan karadha. Bakkuma isin jirtanitti bakkuma gartee biiftuu wanni hin jirtutti wardaan jirtutti obboleettii tiyya qaalii jaarsi kee nama nagiyaa nama qaalii nama naaf qaaliiti akka oromootitti nama naaf qaaliiti nama rakkoo fi bal'oo tiyya na cinaa dhaabbachuu ture. Waan birootitti hin fudhatini egaa boo'insuma siisanii fi kan hundaas na godhe ani biiftuu wajji hariiroos hin qabu. Dhaabbadheetiin jira an duraanuu kophaan jiraadha inshaallah ani biiftuu gargaarsaas hin ta'uu fi obboleettii kiyya jaarsa kee jalaayi hangan dandayutti hanga gartee rakkoon teessan furamtutti siin gargaara ani karaa kee maqee ilma Oromoo kaa ati dhalte kun ilmoon daa'ima ati harkaa qabde ilmoon daa'imni ati harkaa qabdu kun narraa miidhamee narraa cinqachuurraa akkaan waan hin dhaleetitti ilaala namni gaagizee taraa takka itti ciise hogguma taraa takka itti ciise dubbii hundaa'uu namaaf galtii amma naa galee jira namni dogongora irraan deebines hin jiru dhiifama wardaa teenya dhibbarraa dhibbatti anaas si balleessee dhiifama dhufeetiin si araarfadha manguddoo tiyya abbaa kiyya birraa orootiis qabadheetiin yaada malee yaada babbareedaa sii dhiyaadha dhiifama gaa namni dhiifama namaan goone hin jiru dhiifama obboleettii tiyya qabeenya guddaan itti dhabe sanuu ana eegas boodaan dubbii tana hundaa keessa gad arge fiidiyoo lama hojii maree'uu gad hin dhiifne maseetiin jira fiidiyoo lama dagartee jecha keetillee irra tuqee wanni godhe chaanaala kiyya jala seeni ilaali maseetiin jira an tanaafuu dhiifama sii godheetiin jira atillee gaa akkuma beeknu dhiifama naa godhii siin jaa wardaa ta'e. Egaa obboleeyyan keenya hunoo furmaatee irraa wanni inni bira dhufeef dhuguma rabbi yoo taatu taate biiftuu an duraan saahibsisiitiin beeka saahibtittiisiittiin beeka dhugu ammallee saahibtittiidha kunoo jalaa hafeette. Jalaa hafeette awwaa'ee biiftuu keessan seenuu naan jette maaliif biiftuun tun dheengada dhaqeetiin viidiyoo takka irraa maree inumaa mana kiyyaa gabbaatu malee jettee iyyite. Waluu lollee deemnee jechuu hattaa inumaa eegaan viidiyoon har'a dhabsee boodatti harkaan itti fiigee irraa akkasitti gandi ollaa nutti dirmate akkatti jechuu kiyya. Tanumaafuu obboleeyyan kiyya biiftuun waan hin taane keessa jirte irra arraan tana eeguma furmaateenuu jalaa if beeytee hanganumaa wardaahuu dhiifama gaafatte maashaa Allah irraa gammadeetiin jira furmaatee maaliif yoo taate wardaan tun haadha ilmooti ammaasis miskiina nama dachiidha wardaan tun hogguwaan hin taane irra yaaddee jechuudha biiftuun tun quba qabdan nikaa faradaa kana biyya tana keessatti Laa ani namni wanni footuma naa ta'e. galte ani wanni irra naa galte isii tanaan duraan biiftuu dhuguma sanitti ni namane Abrahaimiin ni kaa wal goranne yaa furmaatee teenya kana ni kaa wal goranne siin jira ilmoos garaa hin qabaaf naan jettee jirti. Ayyee. Waan kana gaa hogguu gurbaan gaa amata jahanaa fi siintu wajji jiraanne eegaddaa baane kun hanga kana jaartiin tiyya na jalaa baddeeti akkanatti biyya magaalaa Yaman tana keessa dhabama taatee as keessa wal fuunee hanga kana dhabama na jira taate barbaadumatti jira gaa namni magaalaa Yaman tana keessa barbaadee waliin argu har'a akka carraatitti gisee miidiyaa gubbatti ol beetti biiftuu sana harkadheetiin jira barbaadaanii waraqaan isaa kana qabadhee itti dhiyaadhee jeeti chaanaala si jala gasseeni hagun jeenu eegani kaasaa kana qabaatte gaafin dhiyeessee fi eegani kaa Abraahim qabaatte ilmoon ta Abraahim taate waraqaan kaa ta Abraahim odoo miidiyaa irratti hin tahin odoo garteen ani miidiyaa irratti si ol baasee ifis baaxiluu hin tahin as baasiitii biiftuu teenya ha inni haqa irratti murtaa'a. Harka gara murtaa'e. Fidii kunoo furmaata teenya tanaa. Waraqaan nikaa tatti Abraahim nikaa naa fi Abraahim nikaa walirraa qabnu tana ji'iti nagarsiisi muush miidiyaa irratti ragaan sii baa hogguu si cinaa dhaabbachuun hin danda'a jeetiin himeefi yoon amma nikaa kana kaniin as baasu taate jaarsi duraa kun waraqaan isaa ta Abraahim dura naa fi Abraahim wal dhabna Abraahim na jalaa hidhanii hidhaa seenaa naan jetteete dubbiin isii naan taane ayyee eega akkana jettu taate obboleettii tiyya waraqaa nikaa tana ati nagarsiisi waraqaa tana laaleetuma ragaa ee intala tana akkana si cinaa ol kee hin dhaabbadhu waraqaa nikaa tana gizee ati as baafte si cinaan dhaabbadha jennaan waraqaa diddee ahaa gachiisee gizeen bule arra silaan gaafasuma sanuu dogongoruma sanuu isii hojii seenuu baadhee hin jee maal irratti hin jee bakka silaa arra geeleetii jettee na qabattee jirti. Yaa furmaata teenya geelee kun eega geelee tiyya taatee rakkoo fi bal'oo tiyya na cinaa dhaabbachuu jiraate gaafa jaarsisii kun maallaqa kiyyaa fi dahaba kiyya dila san narraa hate ani ol baaseetiin gaa nama tokko nama mana kana keessa akkana wajji jiraatan waa wal hin dhoysanii beekee qabeenya kiyyaas bakkaan an kaa'adhu beeka dahaba kiyyaas bakkaan an kaa'adhu beeka wali qabee kutee geelee ta'e eegaan tahe waraqaan haa takkittii san nagarsiisii jeetiin na diddee isiin tuni maal irratti nan garsiisinii kijiba siitii isa duratti sadii heerumtee jirti ka afuraffaa waraqaa fudhateetti as bahee rakkoon isii tana gartee kana keessa naqu jirtu isiin tun haadha ilmoo tanaa labbaasuu deemti. Dafeetiin hordoftoota kiyyaa fi gartee warduma tanaanu dhiifama gaafadhaa ana odoo balloollee nan gaafatin miidiyaa asirratti balloon xilaata kiyya maal kiyya ta'e balloon har'allee borullee ibiddaa fi manguddoo haqaatillee jeeniitiin jira ibiddaa fi bishaan wal cinaa qaba siin lola anilleen akkanuman nololeeti waa meeqarraa na hambisee du'allee na baraaree qabeenya kiyya sanillee isaan na baasee jeetiin isittillee keessallee himee jira viidiyoo si gubbatti tanumaafuu ani har'allee borullee wardaa teenya hogguu dhibba naasi balleessee manguddoo Oromoo fidadheetiin dhiifama siin jaa dhiifama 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 kanaaf ani arrabaas hin fadhuu arrabfamee amma dura rakkadhees amma dura arra ani akka obboleettii tiyyaatti ilmoo kakaayyattee ati Abraahim barbaadu nama rarti tahee arra isiin ilmoo harkaan qabdu mumkin garaa qabdi garaa qabaachuu baattus Allahu alahmi rabbumaa beeka jechuudha yoo garaa qabaattees gaa isumaa beeka. Isiin ka garaa jiru naman rakkoo ka uuka jiru xuuxxoo fadha aannan fadha harma fadha yoo ati hin nyaatin ni beelaawa yoo ati hin dhugin ni cinqata tanaafuu ani ilmoon daa'imni san atillee rakkattu ilmoon daa'imni san rakkachuun natti nin dhibama tanaafuu wardaa teenya dhiifamaaf irraa dhiifama dhibbarraa dhibbatti naa si balleessee dhiifama naa godhi namni waliin araaramnee hin jiru. Afaaniinii miti amma gaa akka miidiyaan na arkutti akka gartee hordoftoonni kiyyaas keetis arkutti si mufachiise kanaafiin miidiyaa irratti ol ba'ee dhiifama siin jechu jira. Ganaan birraas qabadhee balloos qabadhee si bira dhiyaadhe dhiifama mataa fi miila kee si dhungadha yoo na haraaramu baattes si beekaa tasanii inshallah hanga fiidiyoo bareedduu walitti dhiyaannu gama kiyyaan nageettiin isiniin jaa waan birraan isin Egaa obboleeyyan kiyya maashaa Allah rabbi irraa haa jaalatu har'a kunooti furmaateen waan bareedduu har'a duraa waan hin taane micoo san wajji dhaabbatti jennee anuu illeen mufii itti seeneetiin jira sabni irra gaafadheewu akkamiin micoo tana wajji dhaabbattiidha har'a jalaa dhaabbadhe jettee alhamdulillaahi rabbil aalamiini takkanaati ni gartan miciyyoon jaarsa takkaa miti jaarsa jaha qabdi. Jaarsa jaha waraqaa takkaatti as ba'e ka biraattis dhagayaa jirra. Miciyoon inumaa ta ajaa'ibaati. Deebitee Abrahaamiin waan goggoyduuf Abraahimis bultii isaa facaasuuf miciyoon wallee tanumaaf uumamteen isaa bikkatti goone inshaallah hordoftoota. Takkanaati hanga viidiyoo biraa bareedduu tatanarra wayyaa qabannee walitti dachaanutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh isiniin jenna nagan nu jiraadhaa bakkuma jirtanitti.